Kenapa makardi ko Akkaataa jira. Akkam jirtu guys, har'a kan nuti ilaallu akkaataa haala salphaa ta'een Mastercard itti baafachuu dandeenyudha. Kan kanaan dura baratame irraan adda baay'ee amanamaadha. Dhaabbata guddaa Baafatan jedhamu irraa kan kennamu. Haala salphaa ta'een akkamitti akka argachuu dandeenyu sinitti agarsiisa. Akkuma beekamu Mastercardin Facebook keenya boost gochuuf yookiin post Facebook keenya boost gochuuf Facebook adii hojjechuuf international payment dhaaf nu gargaara. Akkasumas orderii godhachuudhaaf mi'a barbaanne AliExpress irraa, eBay yookiin immoo Amazon irraa order godhachuuf Mastercard nu barbaachisa. Akkasumas Netflix kaffaluuf wantoota baay'eedhaaf kan nu gargaaru. Amma karaa salphaa ta'een akka banachuu dandeenyu isinitti agarsiisu. Jalqaba gara appii keenya Baafatan seenna. Baafatan hin qabda yoo ta'e link isaa description irra sinikaa isaa seentanii banachuu dandeessu jechuudha. Erga Baafatan seenne accounting keessan verify ta'uu isaa mirkaneeffadha. Link isaa description irra sinikaa jechuudha. Isaan seentanii banachuu ni dandeessu. Baafatan kan ittiin national ID dhaanis passport dhaanis kaameraa qulqullina qabu yookiin bila keessanii kaameraa qulqullina qaba yoo ta'e verify sanii taasisa. Achirraa erga seennee gara asset kan jettu kana seenna. Asset jala erga seennee amma already naa dhufeera waan ta'eef my card yoon jedhe naaf fida. Garuu in applying goone yoo ta'e apply for card jedhee tasitti iddoo kanatti sinii fida. Apply for card kan jedhu kanarratti naa tuqxan wantoota barbaachisu hundumaa itti hima. Wantoota sana erga guuttanii isinii baasa jechuudha. Amma yoon irratti tuqe kenapa makardi ko Akkaataa jechuudha. Irraa baasee irraa kan hin qabu. Akkasitti detail isaa yoo ilaaluu barbaadan card number expire date CVV isaa yoo ilaaluu barbaadan irratti ishii kan iddoo kana. Kanaaf ishii kana yoo isinii baasa. Akkasumas immoo top up godhachuu ni dandeessu. Kana asii top up gochuudhaaf deposit kiruptoodha Binance irraa exchange barbaadan irraa sasee ergachuu ni dandeessu. Akkasumas P2P dhaanis asirraa bitanii top up gochuu ni dandeessu. Wantoonni barbaachisan tokkoffaa accounting keessan verify ta'uu qaba. Lammaffaa immoo walumaa gala kan isin galchitan doolaara 100 ol ta'uu qaba. Baafatan irratti kan isin deposit gootan baasuun rakkina hin qabu. Kan isin galchitan doolaara 100 ol ta'uu qaba. Galchitanii yoo baastan 20 10 galchitanii yoo baastan itti ta'e rakkina hin qabu. Garuu 100 walii galatti irratti deposit ta'uu qaba. Irratti deposit ta'ee yoo rakkina hin qabu. Kana guunnaan kaardii keessan hin argattu jechuudha. Guutummaa viidiyoo isaa akkaataa itti Baafatan accounting verify godhanis akkaataa itti kaardii kanaafis adeemsa barbaadu adeemsa inni barbaadu guutuusaa barbaadan viidiyoo biraas ni hojjechuu ni danda'a. Namoonni banachuu barbaadan link isaa description irra sinikaa link sana seentanii Baafatan banachuu dandeessu. Viidiyoon kun yoo isinitti like gochuun dagatina galatooma.